Baga gara EL Academy nagaan dhuftanii viidiyoowwan garaagaraa barumsa wajjin wal qabatan ni argattu. Kanaafuu channelii kana subscribe godhaa, like gochuun namoota isaaniif fayyada jettanii illee share gochuun hin dagatina. Channelii kanaan afaan Oromoodhaan barumsa ni argattu, akkasumas afaan Amaariffaa, afaan Ingiliffaa, akkasumas herreega dabalatee barumsa barbaadan yeroo fi bakka osoo hin daangessin karaa onlaayiniin yookaan sarara keessoon barachuu ni dandeessu. Namoonni karaa keessoon barachuu barbaadan bilbila viidiyoo kana jala jiruun karaa Imo, WhatsApp fi Telegramiin akkasumas miidiyaa hawaasummaa kamiyyuun nuun argachuu ni dandeessu. Viidiyoo keenya har'aan immoo kan qabannee dhufne qubee dubbachistuu een akkamitti qubee dubbifama wajjin dubbifamti kan jedhu sinii qabadhee dhufeen jira. Namoonni haala salphaatti dubbisuu yookaan immoo barreessuu warra barbaadan viidiyoo kana amma dhumaatti ilaaluu hin irraanfatina. Kanaaf viidiyoo kana amma dhumaatti sirriitti ilaaltaninnaan qubee dubbachistuu akkamitti akka dubbifamtu haala salphaan baruu dandeessu, akkasumas akkamitti akka barreeffamtu sirriitti ilaalu jechuudha. Amma kan ilaallu gara kallattiidhaan gara barumsaa keenya yeroo deemnu qubee dubbachistuu akkuma argitanii ilaalla. Een yeroo hundumaa lama akkanaatti lama taatee walitti aantee qubeen dubbachistuu yeroo dhufu sagalee dheeraa kan jedhu qabna jechuudha. Kanaaf jennee dubbisna. Kanaaf akkuma argitanii asii qubee dubbifamaa baan jira. Kanaaf wajjin yeroo dhufu akkamitti dubbisna? Bee jennee dubbisna jechuudha. Kanaaf sagalee dheeraa bee. Kanaaf beekaa, beekaa jenna. As immoo beenyaa, beenyaa jenna. Asitti immoo beelaa, beela jenna jechuudha. Ittaanee kan jiru maali? Qubee dubbifamaa caa wajjin yeroo dhuftu immoo maal jennaan? Cee jennee dubbisna jechuudha. Kanaaf maal ta'a? Ceekuu, ceekuu. As immoo ceessiisa, ceessiisa. As immoo ceetuu, ceetuu jenna jechuudha. Ittaanee kan jiru maali? Daa fi walitti yeroo dhufan immoo qubee lama sagalee dheeraa qabdi. Kanaaf dee. Kanaaf deebii, deebii. Asii deega, deega. As immoo deemsa, deemsa jenna jechuudha. Ittaanee kan jiru maali? Feetuu, feetuu. Feermaata, feermaata. Feetee. Asis lama argitanii asis lama miti. Feetee jenna jechuudha. Haala kanaan dubbisuu dandeenya. Ittaanee kan jiru maali? Gaa fi walitti jenna. Geejiba, geejiba. Geengoo, geengoo. Geessuu, geessuu. Haala kanaan dubbisna jechuudha. Ittaanee kan jiru qubee dubbifama haa fi lama yoo wal duukaa dhufani jenna. Heera, heera jenna. Asii heefa, heefa. Heeruma, heeruma jenna jechuudha. Ittaanee kan jiru jaa fi walitti jee. Kanaaf jeeqa, jeeqa. Jeequu,
jeequu, jeedala, jeedala jennaa jechuudha. Taanee kan jiru kaa fi ee lama walitti sagalee dheeraa kee. Kanaaf keenya, as immoo keessa, as immoo keelloo jennaa jechuudha. Taanee kan jiru maali? Lee. Ee lamaadha sagalee dheeraa leenca, leenjii, leexaa jenna jechuudha. As immoo kan jiru maali? Mee fi ee lama wajjin wal duukaa maal jenna? Mee jenna jechuudha. Sagalee dheeraa qaba. Meetii, meeshaa, meexxii jennee dubbisna jechuudha. Inni taanee jiru immoo qaa fi ee lama sagalee dheeraa qee kan jedhu qaba. Kanaaf qeeqa jenna. Qeensa jenna jechuudha. Qeerroo jenna jechuudha. Taanee kan jiru maali? Raa fi ee yoo wal duukaa dhufanii maal jenna? Ree jenna. Reefuu, reebuu, reeffa jenna jechuudha. Taanee kan jiru see jenna. Saa fi ee lama sagalee dheeraa see kan jedhu qabu. Kanaaf seera, seensa, seequu jenna jechuudha. Taanee kan jiru maali? Tee jenna. Taa fi ee lama walitti sagalee dheeraa teessoo, teellaa jenna jechuudha. Taanee kan jiru teebbii jenna jechuudha. Inni taanee jiru immoo maali? Wee jenna sagalee dheeraa weedduu, weerara, weellistuu jennee ni dubbisnaa jechuudha. Taanee kan jiru immoo ittaanee kan jiru immoo yaa fi een walitti yeeyyii jenna. Yeeloo jennaa jechuudha. Sirriitti hubachuu dandeessu. Viidiyoo waan kanaallee sirriidhaan deddeebitanii ilaaluudhaan akkamitti akka dubbifamanii sirriitti shaakaluu dandeessu. Barreeffama viidiyoolee gidduu dhaabuudhaan barreessuu dandeessu jechuudha. Kanaaf namoonni karaa keessoon barachuu barbaadan illee bilbilli keenya viidiyoo kana jala jira waan ta'eef nu bilbiluu dandeessu. Imo irratti, WhatsApp irratti akkasumas Telegram irratti nu argattu. Barumsaa yeroo gabaabaa keessatti haala isinii galuu danda'uun barachuu dandeessu. Ijoollee yoo qabaatan ijoollee keessanii qubee adda baasanii barreessuu, dubbisuu akka danda'an afaan Oromoo dubbisanii afaan Oromoo, Amaaraffaa, Ingiliffaa illee herreega dabalatee barachuu ni dandeessu. Kanaaf
haaluun jedha. Viidiyoo kana like share gochuudhaan fatina akkasumas channel kana subscribe gochuudhaan maatii ta'a waan barumsaa wal qabatan kan isinii qaqqabu ta'a jechuudha. Viidiyoo kan biraadhaan amma walitti deebinu har'a kan maannugaa nagaan turaa.